Antes salami hinufte salami mulatte salam warabisi salami liqimse hiyuse salami torbame qatti ufte saido mushuluk goote mucucuk goote jechuudha. Sana'aadha gara adan seenin jira. Akkuma ta'etti arabootatti mamaxxaniini paaspoortiin qabu mattaawqaan qabu wanna ibsu tokkollee hin qabu garuu rabbii waaqni nagargaareetu gaarummaa dhuma isaatiin nagargaareetu gara magaala saasa guddaa tokkoffaarraa gara adanii seeneen jira sana'aarraayyuu bahaaraanii dhufeefi nagaan sinifaa ta'uu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaala keessanii naafitu iddoo kana jira mool rabshaa isaa jalqabe egaa salaam maal jettee akka waaqaa fi akka rabbii fi akka gargaarsa isaa fi adanii seeneen jira adanirraa immoo karaa baharaa gara Itoophiyaa galuudhaafi waan ani jibbu waan ani waan ofii kootiif miti sumayyaadhaafu jibbee sumayyaayyuu didaa ture sumayyaa gorsaa ture anaan naqaqqabee kanani yamaniin deemesi sumayyaa faana waliin dubbanneerra sirriitti walaasofsiisneerra isheenisi dura gorsuma kootiin yaaduma koo gargaarsuma kootiin gara Itoophiyaa galtee deebiin isaa garuu anaafi kana ta'ee jette yesamiti deebiinsa kana ta'ee sumayyaattis aartee jirti jechuudha deebiinsa kana ta'ee jechuudha innaa Saidoo moo midira arraba basma maatti seetanii daabiloosidhaati jetteen aariyoosidha jetteen ati daabiloosidha haramaniidha jetteen xamaamaadha jetteen jetteen teessem tiyaadee asaabdee maarrafsiti xamaama namni akka kee dhalateen jiru biyya ormaa keessatti hamma ati natti taphatte anaafi waaqatu beeka hamma ati na rakkiste hunda rakkoo meeqanarraan geesse anaaf rabbi qofaatu beeka mattaawqaa miti paaspoortiin harkaa fudhattee biyya namaa keessatti akkamitti akkanii socho'uufidha ati adiraashaa sumayyaa maar sumayyaa bilbiloota sumayyaa waan sumayyaa naa kenni jettee irra darbitee birriillee siin kenna nama naan jedhedha ati nama yaraawayiti ati nama badaadha animmoo kana gochuu korra du'an filadha kas gochuu korra du'an filadha ammas taanaan waa'ee gaa'ila keessanii abadan nan ilaallatu ani hara garuu laayikiin na barbaachisa beektu miti tokkoffaa yamanii dhufa lammaffaa laal naafiin nuna rakkisaara kanaafuu waan yamanii dhufe waan ta'eef laayik layyatta jechuu qabachuun addatti laayikii ta'uu qabaachuu maaliif viidiyoon isaa yamanii dhufeedhamee akka beekamutti laayikiidhaan adda gochuu qabdu innaa salaamii ani dhamaatiin koo kun hunduu isiniin araarsuuf ture kana booda garuu nan tamalakkatu nan ilaallatu waa'een gaa'ila keeti waa'een gaa'ila keessanii nan laallatu deebiin koo kana taasin seeni ani salootii naa godhaayyuu akka nagaadhaan biyya galuu amma hoteela qabadheen jira adan jechuudha maa tokko murtee waan dhabee fi filannoos waan dhabeef baqa biyya namaa keessa baay'ee rakkadhe akkatti galootti ba'uu dhabee amma karaa bahaaraa deemuu fi gara kana dhufeen jira kadhannaa naa godhaayyuu hamma kana ani sumayyaan ijoollee baattee qabattee oli gadi naanneen jedheeni waan dhimma dhaqne waa'ee mucaa qulqulleessuuf dhaqe ture garuu deebi'ee kanadha Saidoon immoo an akkatti takkas yaadeen beeku namni akka kee dhalatee hin jiru lafarra xamaamaan akka keeyyu daabiloos aariyoos hammati na rakkiste jettee sumayyaadhaanis ani akkanatti yaanne sumayyaa siikastiin eegine sumayyaan jechuun deebisheen sumayyaan deebisteefis dhageessanitti mitiire yeroo darbe salaamiif jechuudha dirqamaan deemtee
ani dhiisi jedheeraaneetti isheen immoo maayitti salaam immoo walfaana mari'annee walfaana dubbanneeti deemee naa boodarra geesses Sumayyaan illee isinii achitti wal fuutaniyyuu jetteeyyuu jecha kanayyuu jetteetti ifumatti wal fuutanii jetteetti wal'aansoo maan hojjenna karra doolaarii ishii naafi mafaana qixxeetti hirmaanna waan ta'eef laayikii godha Sumayyaan illee akkana deebii akkana yeroo deebistuu fi amma baay'eetti dhaga'ame hamilee ishii cabee jira egaa Saidoonis illee nu araarsuuf miti salaamii jedhee dammaqii jedhaani ture Sumayyaanis dhumarra yeroo haasoftee bilbila ishiiyyuu na jalaa dhoskattee onlaayinii garuu hin agarsiisa onlaayinii akka jirtu hin agarsiisa bini gaafan itti dawwalaa ture viidiyoo iyyuu Saidoo faana waraabdee turte ana faana garuu hin haasoftu kanaafuu duras immoo dhiisii doktaroota naa wayyaanii doktaroota warra nachi maamila qabuun beekaa maamiloota qabaa kan itti dhiyaatu qabaa isaanitti machuuyyuu nan danda'a ti garuu dhiisii isaanii ogummaa isaaniitiin iyyuu isaan naa wayyaa jennaan diddee deemuun qaba malee jettee diddee deemte salaamii malee an dhaqi jedheen dirqisiisnee jettee turte dhageessanii kanaaf salaamoo har'aa bishiq jetteetti baay'ee bashaqeen jira qashimii hasaabii qabdaa jettee qashimeechuun maa jechuudha qashimii ati yaada qashimii akkasiinaa dhiyeessite ani immoo du'an filadha birrii fudhadhee Sumayyaa dabarsee sitti kennuurra naa dhumarratti garuu maa jettee ati biyya galii achumaa gali malee wal agarraa jettee rakkina birrii siin qabu rakkoo tokko illee hin qabu waluba argannaa jettee kakattee jirti jechuudha Saidoo wajjiniin anaaf immoo xalootii naa godha akkuma nagaadhaan as keessaa bahuu jettee jirti jechuudha xalootii godhaafi xalootii Saidoon ikko yeroo darbe salaamiin dhiifaman gaafadhaa jedhee ture salaamiin dhiifama gaafadhee paaspoortii kennaafi jedhee ture isheen immoo kunoo jala darbite inni sanaa jira miti isheen immoo adan dhuftee jirti viidiyoo ishiin arga jedhee yaada yaa dhugumatti yoo salaamii mucatti hin dhoskine ta'e paaspoortii ishee haa kennuufi wayyu amma ergee sana'aatti adanitti haa kennuuf jechuun isheen Saidoo akka jaallatte ergixeenyaa nu hundi keenya iyyuu beekna dhageenyerra akka isheen jaalala Saidoo qabdu dhageenyerra garuu immoo dhugumatti ishee mucaa sana haadha mucaa sana hin dhoskine taanaan paaspoortii ishee haa kennuufi dhimma isaanii keessaa immoo haa baatu akkuma jette nan ilaallatu akkuma jette kana booda isheen ilaallatu paaspoortii ishee garuu haa kennuufi beeqa adabbii baay'ee adabamteetti garuu mitiire ana akkasin jedha sin garuu waan barbaadan jedha in kenniifis yoo jettan mirga keessan